Qaama kee qullumaan jira. Bismillahirrahmanirrahiim. Amma jaarsa kiyyaa feete wal agartanii agartee asitti itti dhuftee isa. Eewwa galatoome ijee bagatti hin dhufne. Ate isaa dhufte. Alaa hin dhufe. Nama takka dhalaa kophaa ta'e jiru gad deebi'uu qabdu moo dhuftee as taa'uu qabda. Eessaa fiddeen jee ilmoo nama. Hateetiin bite. Hateetiin fite. Kan waan hannaa malee beektooti. Yeroo hunda kasaaraa ta'an keessaa bootaan mana na hixa. Isin jee naga lakkis. Naga lakkis kaati. Kan qaba jechuun kan akka keedha sirba sirbeen komkommeedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata jaalalaaf kabajaa fayyaa jirtu baga jiraattan hundi keessanuu waan addaa qabadhee isiniif dhufeetiin jira. Wanni addaa sun ammoo kunoo na biratti agartan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mucattii bareedduu timiree fakkaatu sana daawwattoota fi hordoftoota keenya akkuma kanaan dura Saadaan mucattii fuudhi jettee mucattii diimtuu adii takka irratti fiddeetti mucattii san manaa hin baafachiise. Maaliif mucattii san hin fuuneef Saadaan naan ooddee mana kana keessatti akkana funyaan ol qabaa wal cinaa deemu jirra. Kunoo tunis xiqqoodhuma akkasiiti bareedduu tana kunoo har'a isiin mana hin jirtu hojii kutte sa'aatiin kun sa'aatii isiin hojiirraa galtu. Bifa piraankiitiin waa irratti hojjechuuf hin deema. Piraankii nuti irratti hojjennu immoo A few moments later. Ayyaantu hai. Araaraan mana dhufee eebaa qabsiisee mana keessa samiyyoo. Eessaa dhufte? Yaman waan hin dhufe. Eessa gamanni? Adaadaa. Adaadaadha. Adaadaan akkanaan jirtu galatoom eenyuuti? Eessaa dhufte as naa ta'es? Eenyu si fide? As waan hin dhufe. Akkam asii dhufte gaa? Hai. Taayati natti himaa eessaa dhufte ati maal taate eenyu teet? Adaadaa maaliif naan jette isitti adaadaa sii ta'an? Tamam bai. Maama kamii? Mama Jibra. Ajaa'iba! Duma maama jiru Itoophiyaa jirti maaltu toos fidee as qof jettee as naa ta'es? Maama Jibraati? Ha. Ajaa'iba wallaahi. Eenyutu si fide ree? Dalaalaan na fide. Dallaalaan na fide? Yaani eessa si fidan? Asumaan na fidan yaa dalaalaaf hin na fide. Dallaalli maali mana kiyya beekee maaliif si fiduu danda'a? Osoo natti hin bilbiliin, osoo yaaddootti hin bilbiliin maalitti akkamitti si fiduu danda'a? Dalaalli warra isin miidiyaa dalagu kanaaf isin beekee na fide yaa. Yaani nuti nama miidiyaa irra dalagu nu beekanii tanaaf si fidan. Ha. An maatti si beeka reen? Waan inni isii xiqqishoo dhiisee deeme sin beektu himadhuuti dhaqii mana haadha bira siin jedhi. Adaadaan uma irraanfatti. Anaa xiqqoo. Jaanii asii xiqqoon si biraa kuta siin irraanfadha. Filima akkanaa bakka barteen deeytaatiiti. Galatoomi. Guyyoo maama keenyaa galteerti. Namni natti biyya baate jeetu natti dawwalee hin jiru. Eessaa dhufte ati manta naa hin fitirraa dhufte ta'e eenyuuti eenyuutu mana kana si fide eenyu wajji dhufte. Amayaan akkana si ilaale ija tanaa fi afaan kana keessaan dhugaanuma fakkaata maama keenya. Okay. Asiraa tajaajilti guddooti moo tajaajilti xiqqooti? Ta guddooti. Lakki lakki waan akkanaa laafu ni fedhima. Ani dhugaadha ijoollee xixiqqoon dhiisee deemee guddattee hanga keetii kana ta'uun ni malti garuutu isii miti. Namni dhiiga fi akkamii wallaala? Laa. Eeta maama keenya tajaajilti guddoo yoo taate jaartiin isaa eenyu maqaan isaa guddoo? Fayyizaa. Honoolaa. Manni adaadaa ta'ee kanaa miti. Dawwaladhuuti naa barbaadaa jiin kan irraa gabbee ammaan tana. Dalaalticha dawwali kan na fuudhii jiin mana kalaxatti na fiddee. Na deebisi jiin bikka irraa fide si haa deebisu manni kanaa miti. Anis biyya biraati atis biyya biraati namni ati barbaadus ka biraati. Namni biyya sanatti maqaa wal fakkaata warra abaluu ta'e na fuudhanitti gosa geessan. Saniif kan irraa gabbee. Dhaabanni Hai. irraanfatteeti. Maaliif irraanfata? Maqaan gayyirratti. Haa ana biyya deemee maqaa gayyaratte maal isin ijoolleedha kan maqaa gayyaratu? Nama biyya namaa deemeetu maqaa gayyarata moo nama biyya teessee kan maqaa gayyaratti isin? Afaan Oromooti kun afaan Oromooti kan haasoo jirtu kun. Ati daa'ima kana taate maaltu biyya irraa si baase duraan? Maal barbaada deemte biyya? Kasilaa biyya namaa yeroo galuu fadha isin ilmoo xiqqoo sana taate maal maal dalagan siin biyya namaa? Maal dalaguu dhufte siraa? Hay hay bikka feetee yoo ta'iti amma ta xayyaara irra kaayisee adaadaan teessan biyyatti as deebistu hay. Adaadaan teessi malee hin jirtu. Jaarsa keetuu hin beeka. Eessa beekte jaarsa kiyyoo? Miidiyaa irratti hin beeka. Miidiyaa irra si qofa beeka irra addunyaa hundaa beeka jaarsa kiyya. Hay nama hundaatu beeka nama miidiyaa irra dalagu nama hundaa beekaa fi beekta malee akkaan adaadaan teessee maalitti na beektan? Hundaan dubbisa ijoollee tana kay ammaan ta kay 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 achi galchitu adaadaa teessee kay dawwala dubbatti kay narraa gabbee kay. Adaadaan teessi malee hin jirtu. An dirqamaan hin adaadaa sii ta'uu danda'an. Maal gaggaafattee na duubaan na qorattee dhufte moo eessatti kan na lakkaa'uu bartee hoo? Amma ka'iiti adaadaa ta'eeti barbaadi biraan si geessaati. Haa ganda si deebistu waan hayyaman keessaa wootuu hin qabdu nutu as keessatti umurii finnee jira. Ka'i ka'i dafi. Ka'i narraa gabbee an dirqamaan adaadaa sii ta'uu hin qaba. Ajaa'iba qabdi miyyoon saamee isin. Adaan tiyya sumaa. Daadhaan jechi malee hin jirtu waan wal fakkaannaa wallaatti. Wal fakkaannaa. Intannaa feete isa wal fakkaannaa kan irraa gabbee an taane ati taane isa qotti wal fakkaanna. Amma jaarsa kiyya feete wal agartanii. Agartee jirta agartu. Maaltu afaan calqabde biiroo. Afaan wallaalte jaarsa kiyya hin jennaan. Hin beektu. Agartee asitti itti dhuftee isa. Eewwa galatoome ijee bagatti hin dhufin baguma sin arginu amma yoo asitti sitti dhufe mana kanaa gadi bu'u qaalicha na bi'a. An amma atummaanuu na sodaachiftee jirti. Namni takkaa ijaa hin argin kan hin takkaa gurraa hin dhagin kan hin beekne kan hin beekne mana keessa dhufee na taa'ee ati adaatiyyaa. Adaadaanaa amata shanii na biraa deemte. Kunis dubbii ajaa'ibaati. Ati fira ganda keenyaa sani moo ati obboleessa kiyyaa banni hin beekaa achiin hin dhufne hin beekaa fi namni poompii gollaa dhiiga fiillee gollaa. Amma ati obboleessa kiyyaatis miti jaartiin obboleessa kiyya maqaan ka biraati ati kun maqaa biraa haasoo taa'u takkaa maqaa kanaa ganda keenya hanga ganda keenyaa san keessatti hin dhageenye. Kan irra gabbee. Amma kan irra itti daboo yoo dallaaltichatti mana wallaalessi fideen saati siin deebisaa kan lafaa. Miyyoon afaan Oromootu hin beektu isaa biyyaa hin dhufeetti sun. Intala afaan Oromootu hin beektu. Haa dubbattu kun. Kun sodaachistee miyyoo gurmeenyutu hin dhaga. Miyyoo ati dawwaliin jedhe dallaaltichatti. Ati amma yeroo dhufte eenyutu ulaa siraa bane. Jaallattu xiqqoo namaan na dhaabee. Kana kuno guurratanii biyya namaa kana keessa kutanii ijoolleen tun na gubdee akkuma abbaan mana kana keessa na gubee jira ijoolleen mana kana keessa na gubdee. Hajeelee kana namni guurratee deemee na kan dhufe hunda qulfii itti qollafee deemus kuno hulaa gubbaa hulaa jalaa namaa darbiti ijoolleen tun. Maali si beekan ulaa siraa banan? Waanuma biyya namaa keessa kasaaree kan waan ta'an. Mee yoo fuudhanii kutanii na ijoollee sana yoo fuudhanii neera dhabama godhanoo eessatti isaan barbaadu. Maan jedhaan maqaan isii Faatuma amma Feerza deeffatti. Way ajaa'iba akki maqaa guyyaa keessaa arriidha. Egaa arrii lama nama taate maqaa jijjiirratanii maal taatanii dhukkuba maqaa irraa jijjiiranii? Wani maraatte. Kanuma jijjiirratti. Kan namni akkamatti akkana maqaa jijjiirratare? Namni ijoollee xixiqqoo illee amala haa sirreeffattuu jennee gaaf takka namarraa jijjiiranuma jedhanii takkaa kana nama guddaa maqaa irraa jijjiiran yoomi takkaa dhageereen. Abbaa kiyyaa wal dhabanii saniif abbaa maqaa kana jijjiirannaan. Ni fayyiteenii irraa jijjiiran. Uummata dheertuma gabaabdu. Adaadhaa maal taate dheertuudha. Ajaa'iba. Abbaan kee too dheeruma gabaabaadha. Ati eega biyya namaatti biyya ta'ee adeemte biyya namaa eega dheeyte maal mataan si dhukkube? Ati mataa na dhukkubsu jiraa moo duraanuu dhukkubee dhugaadha ati na dhukkubsu jiraa wayii. Hayyee ammoo abbaa ummaatti jedheertu dheette abbaa kee mataa si dhukkuba eega biyya namaa deemte naan jetteemi. Hayyee ani Oromiyaa Harargeerra eessa ganda kami ganda keenya iyyee naa himi. Gaara mul'ata. Kunoo laal farada achii eegaltee jirti gaara mul'ataati. Carcar. Biyyoo maal taatee bitu baay'ee mataa garas galee biyyoo ta'u. Dadari yaa. Nuti yoo haamee biyyoolitti hin dhiyaanne dardarii fi dagarii fi carcarii fi gaara mul'ataatii fi wanni maaltu walitti fide. Gandarraa deemtan beektooti. Maal hin beekne. Dadarii fi gaara mul'ataatii fi carcarii fi jinni maaltu wal keessa laaqisiin jedhee maal billee sila qoytu kun. Barumsa irratti na akkasi baradhe. Carcarii fi gaara mul'ataa si barsiisan jechuudha. Barsiisaa nama kaan barsiifne kokoba si barsiisee jira kana. Yalla ammaan tana kai bilbila kee fudhadhu kai na dura bu'i. Kai aan takkaa firaas gabbaaseetumaan deebi'a. Nama qabaannaa itti dawwalu firaas keessaa mana kana keessa hojiin teessu immoo. Daasisuu yaadanii asiin ka'ee siin gani dhugaa sanitti yoo namas keessaan beeynees yoo ammaan tana baararraa as baates yoo namta kan beeyne ani akkanatti himadhu utuma mana namaa taa'ii dallaalii siin jees natti himi. Ani nama xiqqaa kana ashaaraa irrattis gadi hin baasu alas hin baasu ni teessa. Natti himi ammaan tana yoo sitti hin jira bar na dubbatu kaafaaniin dhugaa san natti himi ni teessa na bira yoo taa'uu feete. Ichi taa'ee jennis erga immoo kam ni teessa na bira yoo dhugaa natti himu baatte immoo Firaansi gabbaasan. Dallaaltichuma san bira deebisee hasu gurguratu. Amma dhugaa san natti himi siin jira bar. Deemaa hin dhufe malee karmaan irra deemu jiru asalseen. Karmaan irra deemu jiru asalseen. Dhiifamaa sii godha. Waan tan qaamni hundi nu hollate. Akkamiin namni osoo deemu mana namaa ol seena mana nama hin beekne ati nama sodaattu. Namni kun yoo na dhufe akkam na godhaa na sodaattu. Takkaan agartee. Mintartinaati yani anaa sodaachistee jirti. Ilmaan kiyya ni jiranii. Billaan sheexan rajim. Alhamdulillah ijoolleen numa jirti. Hii nama itti kunu hii. Ammaan tana yoo bikka osoo hin qabaanne obboleettiin tiyyaa jirti jaarsaas hin qabdu kophaa isii galti. Hanga dalagaa harkatu ichiin si geesse achi teessa. Kai lafaa. Kachi si geesseti isii bira teessa kai lafaa. Mee huccuu teessa huccuu hin qabdu. Taalibaan uffachuu hin qabu. Hai, ati qaam laalamiyyuu nama taaliban dhufne sun akka jibji. Bilbila bareedaa kana qabattee deemteeni huccuu qabu gaatoo eessa aan bikkuma irraa dhufte waan basaasamaa itti bismillah rahmaan rahim. Intalmaa barbaada dhufte ati. Hai, bilbila bareedaa kana qabatanii deemanii huccuun qabu warra eenyutti dhufte. Hayya ol kennu. Dura bu'ii bikkatti bikka irraa deemtu si geessanii. Hai, waan isiin na dhuftee hin beekan tan. Qaama kee qullumaan jira. Bismillah rahmaan rahim. Waan takkaatu waan qabdu. Intal maaltu si arga dubbatu afaan Oromoo beektu? Sibna irraa gabbee. Sib Oromoo hedduu qasa malee si hottu siin geessa. Ani hin bahu. Maaliif hin baaneen jee bar? Yoo ani si dubbadhe jecha tokko jettee hanga mataan ooguun dubbata. Maaliif hin baanee hoo? Maaliif akkas deemtu hin qabdu? Abbo gaasiin dubbisa. Afaan hin beeku. Inni nama dubbisuu beekaa dura. Afaan kiyyaa fidadhee dhufa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. با إيش هذا؟ Eessaa dhufte? إيه؟ Mucayyoo isaa fidde ta'a. Mucaa kana seenuu siinjee eessaa dhufte siinjee bara. Eessaa fidde dhugaa? Eenyutu fide biyya nama kana afaan Oromoon beektu sana hin dubbatu gabbee jiru hin baatu eessaa dhufte naa ta'e kan irraa gabbee ta'e amma ati kan irraa gabbee hin jee bara. Bareedu sana fidde kee bareeda. Laa si dubbatu kan irraa gabbee hin jee bara. Tani tani fide biyya Taalibaan dhufeetti. Adaadiin an jetti ati si yaa godhu adaadaan beekan. Adaala taataa? Hin ta'u fedhaalee sitti hin taafan. Yoo adaala taatee fuudhu maal taatu? Fuudhii ati Kun amma laal bareedu fidde dubartii ta'u. Baay'ee taata. Eenyu rakkaasii godhu. Taa akkana sitti hin naqin ani jee. Maali fuudhaan bicciyyaan bar taariba dhuftee bar. Taaribaa. Taariba dhuftee. Nama kana. Dallaalaatu fidee dallaalaan na fidee mana kana. Taaribaa miti nama gabaa dhaqee deebi'u. Yalla ayya kan biyyoo siin geessaa ka'e. Eessa geessite? Karaa bachiisanii fidarree adaadatee as galaa jedhanii bittee haa barbaadatu deemtee daadaa isiiti. Maatti sii beekan dallaalaan na fideetti. Hoggaan intala gaariif qof jettee ilmaan keetii kaakka keetii jallaa ija sanaan as keessaa guura. Ijoolleen maaloo jirti yoo? Ati maa kan ilgee sassaayita ilgeetii tan. Siiti asitti argaa jemmii dallaalaa waa kafalteefi. Ijoolleen maaloo jirti? Ijoolleen taakka ta'esiiti jiru mootii qulfii ana nu laata tokko lafa deema eessa ta'e deemtee ijoollee Jattii isaa dhufte. Aboo misiyyoo biraachuu deemin siin jedhu jira bara. Bareedu qalaadha. Maasha Allah. Fira keeti? Fira kiyyaa miti laa. Fira kiyyaa miti. Miyyoon jaartii namaati achi deem jala. Miyyoon jaartii namaati irraa achi deem. Daafira babbareedaa qabdi. Maal? Miyyoon jaartii namaati siin jee bara afaan Oromoon beektu. Miyyoon jaartii namaati irraa maal irraa feeta? Jaartii namaati. Maal ati dhalaa garraa gurri si baname. Maal nama heeruma fakkaatti duraatanii jirtu? Nama heeruma fakkaatti fuuldura katabbii jira. Xixiqqoo shoora heerumtee jirti ree. Kai biyyoo siin geessaa kai. Kai gara faa'ul kai natti mataan dhukkubsini. Dallaa kai kaas. Eessa geessite? Bikka irraa dhufte dallaala biraan geessa gaafira sitti barbaadu. Maal ta'u irraa jirti? Kai. Uffata maal irraa jiru fanni natiifa. Galatamtaati. Naaf deemi. Allaan ammoo hoggaan mataa kana adda si baqa ija qofaan dubbatin ayyee. Yoo kana maaf. Biyyoota naa biraa kaasee jirti. Ate isaa dhufte. Ani moo. Alaa dhufe. Alaan dhufe. Maaltu mana kanatti siif darbere? Maal mana kanatti hin taree? Ammoo. Jechuun manni mana kiyyaa miti wayitaan alaa dhufee. Hoggaa nama takka dhalaa kophaa ta'e jiru gad deebi'uu qabdu moo dhuftee as taa'uu qabdati. Ati kun yoom guddatta? Kalaas. Dhiifama naa godhu kun. Dhiifama naa godhi waan balleessite. Dhiifama naa godhu. Isitti balleessite moo anatti balleessite? Isii maaliif dhiifama gaafatte? Jechuun anuma ijoollee teenya fakkaatti wanni akkanatti isii dhufee dubbiseera. Ijoollee teenya fakkaatti tam ijoolleen teessan tun? Teenya fakkaatti. Teessan fakkaatti? Ijoollee abbeerra kiyyaa. Jalaa baddee dhuftee Obboleettii. Galatoome galatoome ijaa kai gabbee. Kai harmana sanii deema ijee. Maal? Kai je dalagaan qabanii kai deema harmana sanii. Qabasayyee. Galatoome. Maali galatoomni kun? Biyyoon jaartii namaa deemee gurri hin banamini. Jaartii waliin. Kai lafaati kai. Eenyu maqaan kee too? Imaan. Imaani? Deemi imaanni kee haa guutamu hella. Gabbee deemi. Bagee imaan taate qarqu. Koo. Koo gabbee. Eessa dhaquuf dhugan? Ati kuttee mana sanii maaltu si deebise? Naa maali kaa? Keessumaa mucattiin kun keessumaa irraa? Keessummaa galchuuf hin deemaan jee bar. Keessummaan keessan beektu jenna. Keessatti hima malee. Mucayyaa nama harkaan gallakkisa kaa. Ati guyyaa nama raajii feeta. Maaliif ta'e isiniin galche biyya namaati? Laa asin laas maal ta'e Kottu asitti deemati. Haa biyyoo nama maaliif jetti babaasa baleessa. Maasii dallaala maallaqa kafalees na arge. Daawwattootaa fi A'uudhu billaahi mina sheexaanii. Daawwattootaa fi fi hordoftoota keenyaa, haati manaa Saadaan tiyya haa galatoomtuu, mucattii isin naaf firraayin ari'ee Aboo maallaqa asiitu fidee kana godhu jirame. Fuudhuudhaaf fidadhe. Haa tana fuudhu fidetta. Akkuma bareeddu san kootu mee, kootu asii qimee. Dhaabbadhu intala jechuun. Cima dhaabbadhu. Eessaa fidatte? Eessaa fidde? Eh? Maali gaa? Jechuun ati naan hayyamne. Ani si hayyamu ta'ee, ani si hayyame fuudhii si jemale eessaa Naan hayyamne, fidatte? kootu mee gattaan bira. Min taa'in mi'a teessee akkanumaan akkaan isii nu jirti. Eessaa fidatte hin Taanaan hin jenne. Yoomin siin jee? ani jenne. Yoomin siin jee? Yoomi siin Yoomin siin jee? Kunoo ija daawwattootaa duratti kanaan dura maal Biyya warra eessaa ta'e? Warra Wallaggaa. Biyya warra kaan beektu kun. Warra Wallaggaati. Lafa warra kamiyyuu na harargeedha. Laa, isin afaan hedduun beektu warra si dhalatte. Asitti dhalatte. Jiraan afaan asitti hin dhalanne, afaan arusii kasaanii naasoitu. Fira saadaati. Risoodooti. Nani? Risoodaa akkana kana jiru. Maali? Kanaan gara si naqamoo maal barbaaddatee kun? Hai. Maal barbaadda? Maal taasisu? Maal barbaaddaa? Maal irraa qabdu? Intala laati dhamme. Na yartu biyya Fira lafa. keetii jira. Fira kiyya haa kaman firaan beekan. Firra maal jedhamu keessaa bara firra kiyya biyya jira. Kalaas kalaas. Inaaf. Asii fideemi? Inaaf. Asii fideemi? Anaaf fidee. Maaliif fidde? Biyyoo kottu. Itti gadi. Mana haadha si hayyam. Nagaa lakkisi jee. Nagaa lakkisi. Kot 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 kot. La la, karaa kana si hayyam. Nagaa lakkisi kaati. Anaan argee fuudhini siin jee bara. Biyyoo arsii si fideemi sarmoo fuudha. Kotoo gabbee. Awwaalumaan jaaladhee furan. Hin fuutu gaatan. Laa, atumaan naan jeen. Ani sana fuudhu siin jenne fuutuu jee. Sibiilaatiin. Amma nurraa achi deemka. Sibiilaan taphatu. Sibiilaan taphatu. Sibiilaan taphatu. No, tai tai. Nagaa lakkisi kaa. Tai tai. Nagaa lakkisi kaa, maal barbaadatee kun? Nagaa dhiisi hin taa'u, na dhiisi. Na dhiisi kaa. Miila kana keessa si bira na dhiisi na dhiisi. Sumaatitu naan jedhee bara. Antani an fuudhi siin jenne fuudhi siin jenne. Jechuun maali? Yeroo meeqa naa hayyamte? Yeroo meeqa naa hayyamte? Eh, naa hayyamte turte. Ee, gosa hayyame sii fide, maan fuudhi. Eessaa fiddeen jeedin walumaa. Kala sun dhiisi yoo Eessaa fidde? Fidadhee bakka. Eessaa fidattee? Hateetiin fide. Hateetiin fide. Eh. Kun tanaan beekan waan hannaa malee beektooti. Yeroo hunda kasaaraa ta'an keessaa bootaan mana na hixa. Eh. Eessaa hattee fidde tanoo? Hatee fide kaa. Ati waan nagayaan fuudhan hin beektu, waan hatanii fuudhan malee. Dhiisi kan. Ati hanna maaliif jaalatte? Amma nu dhiisi kaa. Ati hanna maaliif jaalatta hin jeetti hunda? Hanna. Ee. Kalaas, yeroo biraa sitti himu, dhiisi. Yeroo biraa manatti amma natti himta amma amma. Yeroo biraatti sitti hima. Siifi kaameeraa kanallee akka kana akka kaameeraa mana kana kaameeraan barreessi godhani. Akkuma yeroo ji'aan na fuusuudhaaf jette sanitti bakka buusee Anas buusa. warra isaanitti siin Anas garsiisa. buusa. Anas Warra buusa. isaanii siin garsiisa. Itti dheeyitee irraa fixxee Ani gaa. irraa naa fuutee naa. Anaatti si buusisa mee? Eegaa. Fuuta hayyee. Hattee fiddanii hayyee. Yoo ati mana kanaa gabbaate yoo isiniidhaan seenin ni gartan. Abbaa. Kanaan duraas isumaatu fuudhe. Fuutu malee, fuutu malee, fuutu malee naa gubachaa turte. Kunoo fuudhuuf hin deema. Ati waa takka illee hin sodaatin. Dhageesse? Sodaan takka si keessa hin dhufin. Si biraan jira. Mirga keetii fi bitaa keetii si biraan jira. Askaraan isinitti jettee ulaa qolloftee baate. Askarri waan takka nu godhus hin jiru. Namni hin fuudhini jiru ni jira. Afur nu fakkatatu. Kanaafuu askaraa miti, osoo haati askaraa dhufte waa takka illee hin gootu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaatti. Waan dabaltu ni jira? Hin jiru. Kanaaf nagaatti.